Haallan irraa na qaba. Suurama isaa argite. Suura arkeen bakka ani si galu jiru obboleessa kiyya. Si galu. Sanuu yoona dhala 50 alaa qabda taakka. Mootii naa jaalatte kaallee ati illee Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota Barii Miidiyaa, akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Egaa guyyaa har'aa anaa fi hangaatuun pirankii addaa qabannee dhiyaannee jira gaa. Pirankiin kunis maali yoo jettan, abbaa Barii Miidiyaa irratti pirankii dalaguuf deemna. Itti bilbileetiin waama jechuudha. Warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota fi hordoftoota keenya dhagaa nagaan nu eeganii. Akkam nagaa fayyaa jirtu, kabajamtoota fi hordoftoota keenya? Anaa fi Daraartuu walii gallee jirra. Abbaa Barii Miidiyaatti ni bilbillaa. Yeroo itti bilbile haajaa daruuriif si barbaanna, dafii kottu jennaan, inni dhufe ani si jaaladha jetti. Mucoon tun immoo isaaf haarawa, innis hin beeku, ganaa wal barachuuf deemanii, isaaf haaraa waan ta'eef, ani immoo ana na beeka, saahiba isaa waan ta'eef ni beektan isinuyyuu. Egaa ani si jaaladha, siifan gaggaba, si malee ija lafa nan argitu, garuu takkaa sin argine, har'uman si arge, har'uma jaalalti sirraa na qabdee jetta. Akkana gaafate jette, mee dhugamaan tole jedhamu nu didamo nuuf hayyama waliinuu kan laallota. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya, hanga xumura qophii keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Amma ittiin bilbilee waama. Salaamu alaikum. Akkami saahibi? Nagumaami? Jirra, galata isaa. Akkami, baga jiraate? Baduu qofa hareen dachii fi samii walitti kalaa'e. Ee, kanaafuu dafiitii kottu, mee sitti hajameetiin jira saahibi. Saahibummaa kiyyaa fi keetuu har'a laalla. Ni dhuftaa fi hin dhuftuu keetuu, dafii kottu mee, dafii na dhaqqabi. Haajaa yeroo as geetten siif hima, waan lubbuuttu harkaa na qabaatii dafii dafi dafi, manuma si eega, manuma jira. Jechuu qofaaree jennaanuu si bilbileemi. Saahiba yeroo rakkoo kaa yeroo bira hin dhaqin saahibummaaf hin himadhu. Aboo, haasawa heddummeessuu hin fedhu an amma, dafii kottu. Abshir. Nagaatti, yalla. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya, itti bilbilee jira akkuma isin argaa jirtan jechuudha. Yeroo inni dhufe mataa isaa ibsina, anaa fi hangaatuun jechuudha walii gallee. Laal, yoo inni jaalala keessa seenee jedhu taate akkana dhiiti. Maal biraa keetta dhiiti akkanatti na siin jedhe. Miidhamu laakiin. Mimmiidhamu. Anuu hin dhaasi wajjin. Egaa nu faana turaa isiniin jenna. Amma yeroo inni dhufe akkam goota beektaa? Ani si jaaladha. Ani siifan gaggabaa. Jaalalaat sirraa na qabee jettaan. Tol, akkamitti jaalalti har'uma na argitee har'uma sirraa na qaba yoo isin siin jedhu taate, si jaalalti fala gooytati akkamiin godha jedhu. Mukarraa nama qaban jaalala. Mukarraayyuu nama qabdi. Adeema. Een. Ah, sa'ala. Ah, dhuftee? Dhufee jira. Akkam? Akkami? Nagumaami. Nagaa qabda? Akkam jirta? Maali haajaan har'aan tana? Baga nagaan dhufte. Nagaa qabda? Ni turte gaa. Maaltu? Ma amma siif bilbileen? Jechuun kaatilleen haajaa daftee dura natti hin himne. Maali haajaan garuu? Nagaa. Maal har'aa akka ajaa'ibatti jirta? Eega. Saanoo maali? Wal barta gaa. Ayee, maqaan kiyya Abdii jedhama. Hangaatu naan jaa. Hangaatuu Barnoota jedhamti. gaarii. Ayee, Abboos haajaa daruuriif si waama. Maali haajaan tun mee? Mucoo tana amma dura argitee beektuu miire? Siif haara. Magaalaa kana keessatti argeetu hin beeku. Takkaan argine. Hin agarre. Yoo isi mungkin namni nama na arguu danda'etti, ani immoo isii argee hin beeku. Isin na bira dhufte. Ayyee. Na bira dhuftee jennaan anaa. Naguma ofii garuu haajaan. Nagaa taananuyyuu nu dhaga'i gaa. Ayyee. Maamaatu si lolchiisa saree. Dubbitu jajjabaa nama lolchiisa. Loluu miti, ulee loluu ni jira booda. Tan ariitu moo ta. San rabbi tuqe. San akka itti seette ilaalta. Homaa rakkoo hin qabu. Ha? Homaa rakkoo. Jaalalti fala gooytatii dhageette. Hmm? Jaalalti fala gooytatii dhageette. Sun dhaga'e. Akkasumaami? Eewa. Jaalalti Fala goytati. fala gooytati. Nama dhiisiti Mukarraa nama qabdi. Akka lala. Nama dhiisiti mukarraayyuu nama qabdi Ayyee dhageette. dabbo. Baasa qabdaa odeessi. Ha? Baasa qabda. Hin kokkolfi? Ayyee. Wanni kolfaan galle. Baay'ee jechuun gara onnee kanatti xiqqoo Maammaa nadhaata. kabbaadha jedhee dubbii didi beektaa? Eh? Kabbaadha dubbiin jedhee maalidha? Laa jechuun kaa waan tokko beek. Dubbii waan hatattamaa tokko yoo nama waamanii jedhan onnee kanatu amma fiigichoon dhufe. Fiigicha. Fiigicha. Dubbiin tee jajjabaa jedhee. Maali? Garuu namni nagaa. Si ani ka jedhu mee wayiin si gaafadha. Eh? Ayyee. Dhiira nama jaalatamu. Dhalatu nama jaalata. Jaalala fudhate, jaalalli kun waliin akkam? Fakkeenya Jaalaluma. Jaalaluma kamuu keessattuu iyyuu Jaalalti. yeroo jalqaba ilmi namaa kun walitti dhufu yeroo jalqaba ilmi namaa walitti dhufu dhiiratu jaalata moo shamarrantu jaalata? Gaafii masii dhiyeesse na beenuti. Ilmi namaa kun addunyaa kanarratti jaalala wanti jedhame bineensarraayyuu nama qaba. Garuu Sanni beektaa miire? Sanni beeka. Fakkeenyaaf akka yaadatti fakkeenyaaf takka jaalatuu dandeetti. Kaan hin beektu takka immoo anillee nama tokko yoo argee jaalachuu danda'a. Jaalala jechuun onnirraayi. Onnirraa. Onneen nama tokko fakkeenyaaf dhaa itti abbaa jaalatte. Teetuma tanarraa jaalalli nu qabe. Gaadiddumatti jaalala. Tun jaalala baasatu jira. Jaalalti fala goyitati hin qeebaltu. Gaaddiddurraa. Eh? Namarraa na qabdi malee an gaaddiddurraa na qabdee. Wakkalan nu se'an. Ah, qalbiitti jira. Maali? Maaliif beektaa? Hantuuta lubbuu bashoodha tabaa jedha. Dhugaatii fila. Duraan na dhagaye. Duraan duraan dhiiratu shamara jaalata. Ni jaalata. Garuu shamarri Yaani dhiira ni jaalatti. Aksiidha. Garuu itti ibsachuun ni ulfaata. Har'a immoo dirqamnee jira. Dirqamne gaa. Ibsachuu. Eh? Wanni nu haasaa wanni nuti hanga ammaa haasawaa nuti godhu. Taragaagee. Ayyee. Sombas silaata. Kai fiigi si taa'i siin jetti galbiin tee. Eh? Malaa jedhu kana nama onneen siyyaa. Amma waan nuyi siin jedhu dhaga'i ati amma waan jedhu kalaas itti himi dhugaa jirtu itti himuu irra caalaa beekta. Amma saahibii isaa tapha dhiisi. Wanti nuti haasofnu kun qoosaa sitti fakkaata. Waan qoosnu sitti fakkaata. Natti qoosta silaa. Fala jaalaltii fala gooytati. Ayyee fala gooytati. Kuni maalii wayita siin jedhu. Gaaddidduu. Nurraa Amma qaamuu. kaddaa see iyyuu amma Akkami kaddaa si- jaaladhu naan jettu see iyyuu oofi. Gadaa tana sooboo fi sorboo nama himan malee Ayyee. kallattii man nama hin himan. Si bira deemnu. Zamana kana jechuun ka akkasumatti. Gadaa tana. Ayyee. Gadaa nuti amma keessa jirru tana akkas feeta. Ayyee. Akkas feetaa miira? Akkas fedha. Eh, Adii adiitti. eh, Ayyee. tana beeyta. Hin beeytuu miira amma dura. Isii tanatu Isii maal taate? Isii tanatu eh, Maal taate? Saahibii Maal jedhamu? Dhaggeeffadhu waan inni siin jedhu. Jaalalatu irraa na qabee jette. Ha? Jaalalatu irraa na qabee jette. Ana moo? Lakki ana. Narraa moo? Lakki ana. Na beektaa? Sirraa na qabe jaalalan na qabe. Ayyee. Na beektaa miti gaafii akkanaa gaafii gogogaa kana dhaabi durba. Ayyee jechuun na beektaa Hin fuudhadha jette walii gallee miire. Jaalalti falagooytati. Ayyee. Namni daqiiqaa takkaa miti. Akka carraa taate suuraa kan kee argite. Ayyee. Suuraa kan kee. Ee. Ayyee. Jaalalti nama kanarraa na qabee jira dirqama nama kana nu waamuu qabda jette Ayyee. na bira dhufte. Ayyee. Yeroo sanitti immoo dirqamee Akkas eega taate as ta'e as taa'e ka kottu. Maal ta'uudha? Jechuun hin haasofna kaanaaf mucayyoo. Akkanaan. Jechuun kaa, yaani- Jaalattee obboleetii. Jaalalli Reefullee nyaata dhugaatiin na Itti goruu dide. Garuu amantuu amanuu baattaa. Jaalalti falagooytati. Namni kamuu nama ni jaalata. Nama dhiisii mukarraa fi horirraa iyyuu nama qabdi. Kanaaf har'a nurraa qeebaltee. Kanaaf Nama situ haasaa jaalattee miti. beektu? Eh? Nama jaalattee beektu? Jaaladhe illee jaalatame illee. Laa si kiyyaati kan kam rabbi suume. Jaalatame illee. Hayyee. Jechuun atuu na jaalattee miriyaam. Si jaaladheen jira. Eewwa saniif jechuu kooti. Ayyee. Akkamii marabbaa naan jetta haala ni si jaaladhe. Irraa qeebalee mucoolleen nama akkana jirti. Isiin illeen hangaatuu jedhamti. Akka carraa ta'ee immoo suuraa kee. Yaani ni hangaate jechuudha akka aduutti. Hangaatuu argitee miire? Aduun yeroo achi ol baatu Aduun dukkana ibsiti jechuudha. Akka itti ammoo piraankii na godhaa jirta moo waan aan bahu laalaa jirta moo mee akkamii bari irratti as fiigaa jirtaa iyyootu. Laa wanni piraankiin jiru dhugaa jirtu sitti himuu jira. Piraankii jaalala keessa piraankiin ni seenaa? Piraankii. Mumkin yoo diraamaa irratti La dalaguuf la la deemu. la. Haye mi'ati akkamiin na jaalachuu dandeettee? Aanarraa itti na jaalachuu dandeettee? Yaaboo nama jaalatte yoo beekte jaalala si arkeen jira. Aye. Gaafa inni si argu haala inni si jaaladhe. Jaalalli immoo waa himachuun Itti himee, kanaaf natti jaalala haala jedhama. natti illee ulfaatee jira. Eh, San booda maammee saayiba keenya fakkaatee Saayiba kiyya. saayiba keetiin maammee bira deemeen fala kana himuu qabaa jee yaade. Gaafa kana maammeedhaan wal arguu maammee akkanaa mucaa kanaa akkanatti hin argee saayiba keetinaa ee saayiba kiyya naan jedhe. Akkanaa mucaa kana jaaladhe mee akkamiin naa amansiistaa jeen. Yaani akkasitti itti dhuftee. Itti dhufee jechuudha. Haye haa ta'u. Amma akkasii ani si jaaladheen jira. Ati jaalala kana nama rabbaa jettamoo mee akkam jettaan siin jaa. Okay. Haasaa egaa haasaa jirtani? Itti jirra. Halla keessummaaf hin godhin. Hayyee bareeda. Jaalalti aadii waan rakkoon qabu. Maaliif ilmi namaa wal jaalachuun ni danda'a. Tole waan rakkoon qabu. Na jaalatte? Dhugamaan onnirra Akka ajaa'ibaati maali? Baga gammadde. Mabruuk. Hayyee. Atileen galatoomi yaa maamma. Hayyee. Akkana la baga gammadde. Amma ati ka'i ka'i nu barsiifte miire akkana taa'e. Ganaa bakki tosii qopheessaa malati. Bakki too akkam? Anullee sii gammaduu qaba bara. Hayyee. Masarra keetii sii gammaduun qaba bara anillee. Abbaa jettee mi? Galatoomi nu wayyamuu ta'uu Galatoomi nu keetiif. wayyamuu keetiif. Garuu si jaalattee nan nama jaalatanii Ma anuu takka- milkaayuun akkanatti nama gammachiisa. Akkasii. Jaala jira beektaa? Eh. Hayyee. Abdii. Naga qabda. Naga. Fayyaa wallaahi alhamdulillah. Naga qabda. Jirra kunoo. Akka nagaa barbaadeen sitti dhufee irra. Akkasi. Ma achi garagaltee haasofta? Eh? Haasa'e haasa'e wajjin haasa'e. Haasaa jira bara. Haasa'e gad dubbadhu. Eh? Akkana abdii hayna akkam jira? Waan isiin xalabatte Foqorraasii. na dhaga'i siifan hima foqorraasii miti. Foqorraasii nuti afaanii irraan feenu saahibii na dhaga'i siifan hima. Gochaan. Taphatti jirru. Mee achi siqqaame akkas taanaan asumaan ta'a kaa'uun. Akkana jettu. Ee akkasuma jettu ree. Hayyee. Tolfadhu taa'e. Tolfadhu tolfadhu. Tapha. Hedduu nama gammachiifta bofoor wallaahi. Akka saahiba jechuun. Maa. Maali rakkoo? Hedduu galatoomi. Atis hedduu galatoomi. Atileen hedduu hedduu si Maali galateeffadha. eegaa dhuftee jaalala kee mucaa na waame jettee si waamee dhiyaatee sirraa qeebalullee. Hayyee haasa'i. Waan isin xalabatte waan isin sirratti fudhatte hunda ni gootaaf. Tole jedhi gaa. Hayyee. Tole. Ni gootafi Hayyee. isii tana ni kunuunsitaa. Akka ajaa'ibatti. Ni kunuunsitaa. Hin kunuunsa akka ajaa'ibatti. Maqaan kattaa egaa na biratti. Maaloo. Na biratti. Maali hin jaaladhee. Na biratti miti gaa. Nama biratti. Rakkoo qaba. Haa ta'uuti Hayyee. waan isin jette hundaa ni guutaaf. Hayyee. Yoo isin ol ka'i jettellee ol kaata, yoo isin gad taa'i jettellee gad teetta. Yoo isin fiigi jettellee ni fiigi. Yoo isin as deebi jettellee as deebi. Akka ajaa'ibatti. Eh? Akka ajaa'ibatti. Dalaga mateetii mee Sun dalagaa kiyya narratti dhiyeesse. ilkeetti cabsite. Kasanii maalaafatu waliin beeyna mire. Akkana Hayyee. akkana la. Afaan nun deebitu. Eh? Waan nu isin jenne fudhatte. Maaliif Mana sitti haa taatu Irra taa'a. harkaan gaha. Eegaa jechuun kaa amma waan kiyyaa mire. Laa. Si duruu Jiranii hojjechuu ni qaba. Nurraa qeebaltee jaalala nurraa qeebaltee. Hedduu galatoomii haa keenya. Nama Maali? jaalatanii argatuun itti milkaa'uun hedduu namatti tole. Kanaaf amma Hayyee. Haasa'e. gara keenya jirtaan Ee garuma kee jira. Akka ajaa'ibatti. ijoon si bira jirti. Bara hunoo Amma gara akka himaa kunuunsi hin jenne. manni jaayizaa miire Kunuunsi hin gara jenne. mana keessanii deemuu ni dandeessa. Eh? Gara mana keessanii deemuu ni Isinoo. dandeessa. Isinoo. Eh? Isin. Ani waliin isin ga'ee miire Ma waliin narraa galu? qeebaltee miire Waliin galu? ulfaadhu wayya. Hayyee hayyee. Yeroo biraa Hayyee galatoom. yeroo Hayyee hayyee. Hayyee hayyee. yeroo biraa dhufa. Eh? Yeroo biraa dhufa. Yeroo biraa. Eh, deemi deemi Tamam. deema. Eessa deemta? Waan. Deem. Piraankii sirra dalagu deema. Prank. Piraankii sirra dalagee. Maal kana nama gochuu lesh. Leshi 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 Na si jaalatte lee. si jaaladhe Maali maali jaaladhe si jaaladhe si beekaa. Lesh maali bakka ati saayiba kiyyaa maali bakka Saahiba kiyya taatoo piraankii si goonee jira. Piraank piraankii taatee jira. Piraankii sirra Ati dalagee. ati dhalaa miti Ati har'uma argite akkamitti dhalaa jaalatta? Har'uma argite mucaa tana dhoysiree jirra. Laa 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 maali piraankiin akkana piraankiin saayiba soban maali? Sobaa miti dhugaa jirtu si hima. Dhugaa jirtu. Dhugaa jirtu lolli gadhiifama nu godhu. Kan yaani manatti na waamtee manatti na waamtee akkamitti na salphifte? Ati sila mucayyoon tun har'uma argite wallahi piraankiidha. Viidiyoo kunillee sii kennina. Laa wallahi. Lesh lesh. Koo daraartu. Kootu kootu deemi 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 booda. Laa laa laa. Wallahi dhiifama. Dhiifama kun ola kaameeraa. Wanta kana kun hin barbaachisu. Maal ati obboleettiin hin qabu obboleessa hin qabdu? Obboleettii shattala yoo qabaadhe yookaan akka keetii gara dachii rakkise. Bakka akka kiyyaa Kun ola kaameeraa kaameeraa Kalaas, bakka dhoyse. Yaa akeekattaa egaa tapha. Kaameeraa baasee dhufa. Tayi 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 tayi. Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi hordoftoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota miidiyaa. Barii Miidiyaa. Barii Miidiyaa, kabajamtoota fi daawwattoota keenya, egaa mee Darartuu nagaa gaafadhuuti. Egaa Abdirratti prankii bombii dhoosu dalaynee jirra. Anaa fi isii walii gallee, dursa walii gallee kaameeraa keenya dhoofannee baay'ee aaree mataan gara galee, garuu dhiifama nu godhi gaa. Viidiyoo kanallee immoo asumaan sii kennina. Ashama, kabajamtoota fi hordoftoota Barii Miidiyaa. Dhugaa dubbachuu fi hedduu hedduu ni gammadellee, mungkin akka kiyyaa kun jiraachuu hin oolu. Asitti na waamanii si jaaladhe jette, achi booda immoo hunoo akkuma isin agartan kana na ari'anii saniifuu. Egaa gaa inni dhugamaan jaalattee Dhugumaan jaaladhee jechuu Lal. kooti. Onneen akka tokko na qorata ammaan tana. Tajaajilitumaan jalliseetumaan lallaafe. Egaa akkanatti har'uma nama arganii har'uma nama jaalattu illee hin jiru. Asumaan itti nu dhaama. Asumaan Koomentii immoo jalatti. Asumaan immoo hordoftoonni Barii Miidiyaa, wanti akkanaa kun hedduun si jaaladhe jedhee mudannoodha. Akka kanaa kun hedduutu jira. Kanaaf barnoota akka isiniif ta'uu jechuu kooti. Asumaanuu dhiifama isaaniif godhee jechuu kooti. Dhiifama nu goote. Ayyee. Goote. Ayyee. Garamaan. Mee isin haa dubbattu kaamma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, har'a prankii Abdii irratti dalaynee jennee dhufne. Na prankii addaa irratti dalaynee jirra. Asumaanii akka inni dhiifama nu godhullee gaafannee, dhiifama isinii godheera jenne. Prankii keenya har'aa kun maasha Allah. Kana fakkaata. Kana fakkaata. Viidiyoo kanallee immoo asumaan isaaf go'ennina. Asumaan viidiyoo kanallee naaf kennanii, Barii Miidiyaaf kennanii, Barii Miidiyaa immoo maal jettanii, subscribe, like, share akka godhan. Galatoomaa isiniin jedha. Asumaan jajjabeessaa isiniin jenna. Amma booda immoo prankii kana caalu finnee kan mataa isa garagalchinu ta'a. Kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya, like, share, subscribe godhaa, ko yaada keessan koomentii jalatti nu barreessaa isiniin jenna. Of duraaf egaa shamarran babbareedoo fi akkasumas haadha dursaatii fi isaanillee qabne, haadha dursaa walii akka isiin huccuu gattee deemtutti irraa dalaguuf deemna. Itti aansinee dhufna. Galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.